Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu? Ashamaa ashamaa ilmaan Oromoo. An Asliyaa Tuubidha. Chaanaalii koo subscribe, like, share, comment gochuun na jajjabeessaa saniin jedha. Numatu wal jajjabeessaa, numatu wal guddisa. Wal tuffatuu irra wal guddisuutu barbaachisaadha waan ta'eef wal jajjabeessuu qabna. Akkasii har'a wanta tokko qabadhee isinii dhiyaadhe. Innis maali yoo jettan, aappiidhaan wantoota barbaadan online irraa itti xalabachuu dandeessan tokko qabadhee isinii dhiyaadhe tura. Namoonni tokko tokko kan beekus jira, kan beeknes jira, kan beekne immoo irraa baratanii fayyada jechuudha. Kan beeku immoo akkuma beekutti isiniin jedha. Akkasuma aappiilee hedduu keessaa aappii tokko qabadhee isinii dhufee jira. Innis maa inni? Shein. Shein kana akkamitti irraa xalabatuu dandeettanii? Fakkeenyaaf meeshaatu jira. Meeshaa warri barbaadan, uffata warri barbaadan, wantoota barbaadan hundumaayyuu irraa argattu. Isaa kana akkamitti irraa xalabachuu dandeenya yoo jettan, aappicha Play Store keessaa buufattanii, erga buufattaniin booda akkatti keessa galtanii wantoota barbaadan, uffata dubartootaa, uffata dhiiraa, meeshaalee mana keessaa, waanuma hundaayyuu jechuudha ni jira. Waan barbaadan, ammaaf fakkeenyuma akka itti xalabattan isin argisiisuudhaaf uffata kana gadi haa dha'u. Uffata kana xalabuudhaaf saayizii kan barbaadan, ani fakkeenyaaf medium barbaada waan ta'e, akkasuma color barbaadanis keessaa filachuudhaan "add to bag" jedhu asitti tuuxanii, erga tuuxaniin booda asitti nu saanduqa kanatti ol isinii darba jechuudha. Yoo wantoota barbaadan akkanatti of duuba deebitanii kan barbaadan, fakkeenyaaf kun uffata dhiiraati, kan dubartoota osoo barbaadan as jira. Akkatti keessa galtan hedduu babbareedaa qaba, uffata babbareedaa qaba. Yoo gatiin isaallee weddis miti, rakasas miti, jiddu galeessuma. Akkanatti ilaaltanii kan hin bareedaa laallu walumaan. Saayizii isaa L, "add to bag" jennaani kun asitti ol nu darbee jira. Wantoota xalbatu barbaadan hunda isaas keessatti deddeemtanii ilaaltanii, yoo geeffattan immoo itti ergachuudhaaf as tuuxanii, sana booda akkatti isinii dhufa wantoonni isin xalabachuu barbaaddan. "Check out" ka jedhu kana ni tuqna. Asitti maal isin gaafata? Email address fi password jedha. Kanneen itti guuttanii achi booda gubbatti achirratti ergattanii guyyoota muraasan booda isin bira gahaa jechuudha. Waan hordoftaniif galatoomaa. Aappilii biraa kan kana fakkaatan qabadhe amma isin dhiyaadhutti nagaan naaf tura.